Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftoota komaatii koo nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha har'a akka tasaa ta'e kan dhufe qubna gariidhaaf dhufeetiin jira. Dubartii takkattuyyuu du'aa isin iddeeffate ollaa keenya kanaas du'aa isin iddeeffatteetiin jirti. Du'aayin isheen isin iddeeffatteetiin jette hordoftoota kootii fi namoota viidiyoo koo ilaalan namoota afaan kana dhagaan sagalee kana dhagaan hundumatti iddeeffatteetti. Kana gaafa jettu abbaa jalaa awwaatu du'aa rabbitu beeka. Rakkinni ishee maaliidha? Isheen dubartii waggaa 40ti. Ilmoon qabdu dhabduudha. Hamma ammaatti ilmoon waggaa ishee umrii ishee waggaa 17tti kan isheen heerumte hamma ammaatti ilmoon arganne akka tasaa taatee ji'a 8 dura garatti baadhattee turte isa sanallee lakkuu lama tureyyuu irraa bayeeniitiin ture baay'ee gammaddeetiin turte kanaafiyyuu du'aa akkanaaf gootanii hurura ilmeen qabaa jetteerti. Baay'ee kan isheen hururte kana kan keessi ishee baay'ee hoora'ee ilmee kanaaf cannaqamtee dhiphatteetiin jette kana akka rabbiin gammachiisu du'aayinaaf godhaa jetteerti. Akka rabbiin ishee gammachiisu du'aay akka gootaniif hin fedha. Kana gaafa jedhu rabbi ebaluu laafaa, ebaluu jabaa, ebaluu diimaa, qallaa, furdaa, gabaabaa waan jedhu hin qabu. Onnee isaa ilaala waan ta'eef namoota baay'ee kana keessaa kan du'aayii jalaa awwaatu isumaatu beeka. Nuti hin beeknu eenyu jalaa akka awwaatu, eenyu qalbiin isaa akka qulqulluu ta'e bannee ilaaluu hin dandeenyu. Kan ilaalee argu rabbuma tokkocha qofaadha. Kanaafiyyuu dubartittii kanaafi du'aayii osoo gootanii fi gaarii ta'a. Maaloo du'aayii isin iddeeffadheera gatii jetteefiyyuu please du'aayii godhaafi kadhannaa godhaafi giddeetaa muslima ta'uu osoo hin taane amantima keessan kamiiniyyuu kadhadhaafi waggaa hadhaa ilmoo qabadhee akka masjida salaatu du'aayinaaf godhaa jetteerti waan ta'eefiyyuu maalume bakkuma jirtanitti du'aayii si godhaafi baay'ee si mararti. Isheen immoo ebaluu jettee maqaa koo hin kaasinaan jetteerti. Garuu guyyaadhaan miskiina ollaa kana guutuu isaa walitti qabdee kan isheen faxxarsiiftu fuxuurii kan isheen nyaachistu jechaadha. Maqaa koo nan himinaa jetti. Indagana mootiyyuu kaameraa irratti na argaa ebaluu akkas gootee ebaluu akkana godhe waan jedhu waa'ee kaameraa jedhu hin jaallattu jechuudha. Kaameraan duubatti sirrii kan rabbii fi namni biroo hin agarre rabbii fi isin qofti walitti beektuudha kan isheen sadaqattu. Kana gaafa jennu akka rabbi qalbii ishee gammachiisu, qalbii ishee kan heerofte, kan goggogde, kan akka mumkni rirmi fixee ta'eetiin qalbii ishee kan ilmeedhaaf hururee jedhe kana aboo rabbiin akka ishee gammachiisu du'aayii godhaafi. Dubartii waggaa 40ti. Kan isheen itti heerumte akkuma isin itti meetiin ture waggaa 17 heerumte hanga amma kana ilmoon qabdu. Dhabduudhayyuu waaqni dhalaa akka ishee gammachiisuyyuu du'aayii godhaafi maalu bakkuma jirtanitti amantima keessaniin du'aayii godhaafi mee maaloo cannaqamteerti yaa rabbi abjayee ilma ka argadhu argeera waan ta'eefiyyuu abjuu koo akka naa dhugoomsu jetteerti waan ta'eefiyyuu maaloo mee ollaa keenya kana miskiina dubartii baay'ee miskiina waan taateefiyyuu du'aayii akka gootanii fi asumaan isinirraa xalabaa kan kaaniitii geessaan rabbi tokkochaa.